Hi there, welcome to our English. If you are eager to improve your English skills, this is the perfect place for you. Don't go anywhere and talk with our engaging lessons, helpful tips and fun exercises. Alone. Good. Say it with me. Do it alone. Say it again. Through hell and high weather. Through hell and high weather. Your speech doesn't hold water. Your speech doesn't hold water. Here we go. Nihaigal. Don't judge me before you get to know me. Don't judge me before you get to know me. Don't judge me before you get to know me. Osoo na hin barin, na hin tilmaamin. Osoo na hin barin, na hin tilmaamin. Don't judge a book by its cover. Don't judge a book by its cover. Do not judge a book by its cover. Qola isaatiin kitaaba hin tilmaamini. Qola isaatiin yookiin bakkee waan tokkootiin yookiis waanuma argitu irra keessasaa waan argituutiin akka kanadha jettee deduce hin godhin, generalize hin godhini. You need to know more detail about that thing, whether it is a person or like any kinds of material. Like akkuma asitti kitaaba jenne kana barruun sun barruun achi keessa jiru sun useful baay'ee kan barbaachisaa ta'uu mala garuu maybe cover isaarra kan jiru immoo waa tokko tokko dhayotee kun hin barbaachisu yookiin kun hin barbaachisu yookiin kun gaariidha yookiin gadheedha hin jedhini. By the way, jecha kana baay'inaan kan nuyi fayyadamnu himoota akkasii kana yeroo baay'ee amala waan tokko waanuma argituutiin hin tilmaamiinsa jedhuufidha malee like kitaaba qofaadhaaf miti. Do not judge a book by its cover. Don't judge a book by its cover. Good. Let's get to know each other. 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 Me والحبر. Let's introduce ourselves. Me والحبر. والحبر. Me والحبر. جتو يبرباني. Let's get to know each other. Let's get to know each other. جتو ندندينيا جتو. Get your hands off me. Get your hands off me. Get your hands off me. Namni tokko tokko yeroo namni harka isaa irra kaayee deemu yookiis harka isaa irra kaayee taa'u hin jaallatu. So araakeen irraa kaasi bifa polite fuliin taaneen jechuudha. Kan eekamsa wayitiin kaasi harka keenya irraa fuli jechuudha. Baan get your hands off me. Get your hands off me. Or get your hands off me. Jechuu ni dandeenya jechuudha. Kanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Get your hands off my brother. Get your hands off my brother. Get your hands off my brother. Harka kee obboleessa koorraa kaasii. Harka kee obboleessa koorraa kaasii. Akkuma kanas obboleettii koorraa si jarbaan get your hands off my sister. Get your hands off my sister. Harka kee obboleettii koorraa kaasii. Jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin hands off kan jedhu kana get your hands off. Get your hands off jennee wanta jechuu barbaanne my brother, my father, my mother, my sister, the life, my friend jechuu ni dandeenya jechuudha. Harka kee obboleessa koorraa kaasii jechuu barbaanne bifa politeful ta'eetiin immoo bifa seera qabeessa ta'een politely nama gaafachuu barbaanne immoo could you please take your hands off me?
Could you please take your hands off me? Could you please take your hands off me? Maaloo harka keenyarraa kaasuu dandeessaa? Maaloo harka keenyarraa kaasuu ni dandeessaa? Jechuu yoo barbaad, could you please take your hands off me? Could you please take your hands off me? Jechuu ni dandeenyaa jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin akkanaa jechuu ni dandeenyaa jechuudha. Good. He's my closest friend. He's my closest friend. He is my closest friend. Inni hiriyaa koo isa dhihooti. Inni hiriyaa koo isa dhihooti yookiis hiriyaa baay'inatti dhihaatudha jechuu yoo barbaad, he's my closest friend. He is my closest friend. Jechuu ni dandeenyaa jechuudha. She's my closest confidant. She's my closest confidant. Isheen, asitti inni jedhe isheen hiriyaa koo ishee dhihooti. Isheen hiriyaa koo ishee dhihooti. Hiriyaa baay'inatti dhihaattudha. Here I made a typing error here, so please rectify it accordingly. Isheen hiriyaa koo ishee dhihooti. Ishee baay'inatti dhiyaatu mistira koo icciitii koo kanan itti himadhudha jechaa jirraa jechuudha. He embarrassed me in public. He embarrassed me in public. He embarrassed me in public. Embarrassed jechuun qaanessuu jechuudha, salphisuu. He embarrassed me in public. He embarrassed me in public. He embarrassed me in public. Inni ummata keessatti na qaanesse jechuu barbaan embarrassed ka jedhu kana fayyadamne he embarrassed me in public jechuu dandeenya jechuudha. Inni ummata keessatti yookiis bakka walitti qabamoota namootaatti na qaanesse na salphise jechaa jirraa jechuudha. Isuma kana immoo he embarrassed me in public. He embarrassed me in public yoo jenne immoo inni ummata keessatti na haammate ofitti na qabee na haammate jaalala ibsaa jechuudha. Inni ummata keessatti na haammate ofitti na qabee jechuudha. He embarrassed me in public and he embarrassed me in public. Inni silaa qaanessuudha. Embarrassed gaafa jennu bifa kanaatiin akkuma iskiriinitti argaa jirtan kan embarrassed gaafa jennu qaanessuu, embraced gaafa jennu immoo jaallachuu ofitti qabu hammachuu ibsaa jechuudha. Good. See you again. Thank you.